Aartii ajaa'ibumatinis tan dubbii aartii hogguus itti dhufte dukkanatti dhuftee sitti hasaasti, hogguus itti dhufte dukkanatti dhuftee sitti hasaasti, namarraa kophaas baafti, suuta jettee gurra sitti hasaasti, eeysa rakkoon jirti, eeysa gammachuun jirti jettee si gaafatti, eeysa rakkoon jirti, eeysa gammachuun jirti jettee si gaafatti. Eega shilim jettee fara lafaa safaafti, fiinxaa fiinxa biyyaa si ooftee si qoratti. Fiinxaa fiinxa biyyaa yaadaan si ooftee si qoratti. Rakkoo sitti jirtu dhiiftee namaaf furmaata barbaaddi. Osoo tiyyaaf hangas takka na yaachiftee maaluma qabdi. Tiyyaaf yaadaan na ari'aa olii fi gadi, sabaaf biyyaaf dafi naan jetti furmaata barbaadi. Sabaaf biyyaaf dafi naan jetti furmaata barbaadi. Furmaata barbaadi. Aartii yaa hojii aartii sabaaf hojjetti. Rakkoo sabaaf aartee quuqamti. Bal'oof gammachuu sabaaf geerartee wallifti. Sabaaf jiraatti sabaan jiraatti. Sabaaf jiraatti sabaan jiraatti. Aartiin kennaa Waaqaa, badhaasa Rabbii kennaa ganamaa. Lammiin sabni gammannaan gammachuu leellifti galgalaa fi ganama. Lammiin sabni jiraannaan gammachuu leellifti ganamaa fi galgalaa. Yaa aartii sabaa, ni dhiifta silaa sin dhiisiftu. Yaa aartii lammii, ni usta silaa sin usisiiftu. Tan si usisiiftu sitti hin jirtu. Tan si usisiiftu sitti hin jirtu. Garaa keessaa ol si aartii yaa aartii. Mataa keessas naannooyti yaa aartii. Osoo ifiif hin nyaanne sabaaf dubbatti. Osoo ifiif hin uffanne sabaaf dubbatti. Biyya abbaa isii gubba goojjoo takka dhabaaf rakkatti, sabaaf rakkoo biyyaaf quuqamti, sabaaf biyyaaf dirree teessee Shaggariif aartee tan quuqamtu, beekigaa dirree san keessaa duwwaadha waan takka hin qabdu, beekigaa dirree san keessaa duwwaadha waan takka hin qabdu. Biyya abbaa koo jettee hidhii ciniinnattee irratti hojjettu. Aartii garaa garaa, aartii wallee taatus, aartiin barruu kitaabaa jiraattu, kan seenaa qoratee barreessee irratti hojjetu, kan suuraa kaasee dhalootaaf dabarfatu, dirree teessee Shaggaritti aartee kan quuqamtu, beekigaa dirree keessaa duwwaadha waan takka hin qabdu. Biyya abbaa koo jettee hidhii ciniinnattee irratti hojjettu, aartii garaa garaa, aartii wallee taatus, aartiin barruu kitaabaa jiraattu, kan seenaa qoratee barreessee irratti hojjetu, kan suuraa kaasee dhalootaaf dabarfatu. Aartii ilaalle hanga inni saba isaa jaallatu, akka inni sabaaf jiraatu, akka inni sabaan jiraatu, akka inni sabaaf jiraatu, akka inni sabaan jiraatu. Aartii hanga ati sabaaf wareega kafaltu sabni kan keessa mil'atu. Aartiin keenya eessa jiraata ja'anii si iyyaafatu. Yaa aartii, garaa keessaa ol si aartii, mataa keessa naannooyti, osoo ifiif hin nyaanne sabaaf dubbatti, osoo ifiif hin uffanne sabaaf dubbatti. Yaa aartii, rakkoo sabaatiif waywaatti, biyya abbaa isii gubbatti goojjoo takka dhabaaf rakkatti. Biyya abbaa isii gubbatti goojjoo takka dhabaaf rakkatti. Sabaaf rakkoo biyyaaf quuqamti, sabaaf rakkoo biyyaaf quuqamti. Dirree teessee Shaggariif aartee tan quuqamtu, beekaa dirree san keessaa duwwaadha. Waan takka hin qabdu kan jiraattu. Beekaa dirree san keessa duwwaadha. Waan takka hin qabdu kan jiraattu. Biyya abbaa koo jettee hidhii cicinnattee irratti kan hojjettu, aartii garaagaraa, aartii wallee taatus, aartiin barruu kitaabaa jiraattu, kan seenaa qoratee barreessee irratti hojjetu, kan suuraa kaasee dhalootaaf dabarfatu, aartiin laalmee hanga inni saba jaallatu. Aartiin laalmee akka inni sabaaf jiraatu, akka inni sabaan jiraatu. Aartiin laalmee akka inni sabaaf jiraatu, akka inni sabaan jiraatu. Aartii hanga ati sabaaf wareega kafaltu sabni kan kee si mil'atu. Aartii hanga ati sabaaf wareega kafaltu sabni kan kee si mil'atu. Aartiin keenyaa eessa jiraata ja'anii si iyyaafatu. Nuuf jiraata bar ja'anii laphee dhaatu. Nuuf jiraata bar ja'anii laphee dhaatu. Gochaa fi jechaan hamilee sitti horatu. Gochaa fi jechaan hamilee sitti horatu. Uummanni aartii hin qabne. Fuullee ilaaltuu hin qabu, hubadhu. Kallattii hedduun gammachuuf gadda ibsachuu hin danda'u, hubadhu. Aartiin daawwitii fuullee hawaasa irraa dhalate, calaqqee aadaa fi seenaa eenyummaa bakka irraa dhalate, aadaa bobbaa loonii, faarfannaa loonii qabatee, aadaa misooma qonnaa isaa haa ta'u, aadaa nyaataa qabatee, aadaa fuudhaa fi heerumaa kan shubbisa naannoo isaa qabatee, uummata kaabaaf kibbaa, bahaaf dhihaa kan waliin gahu aartiidhaa hubattee, uummata kaabaaf kibbaa, dhihaaf bahaa kan waliin gahu aartiidhaa hubattee. Aartiin daawwitii sabaa yookaan fuullee ta'e. Kanaaf aartiin daawwitii sabaa yookaan fuullee ilaaltuu ta'e. Haa jabeeffannu aartii keenyaa rogoota hogbarruu hundaan kan jiran hunda keenya. Isaantu nurraa dubbata rakkoo keessa keenya, isaantu nuuf dubbata gammachuu jireenya keenya, isaantu nuuf dubbata kallattii jaalalaatiinis keessa keenya. Bakka nu nyaate hunda isaantu nu hooqa keessa qaama keenya, bakka nu nyaate hunda isaantu nu hooqa keessa qaama keenya. Hadaraa yaa saba koo, lammii tiyyaa, haa jabeeffannu aartii ijoollee ilmaan biyyaa, haa jabeeffannu aartii ijoollee ilmaan biyyaa. Kan kalee dhabne lubbuudhaan tokkoo fi lamaa miti. Mustafaa Harawwee hanga Usmaayyoo Muusaatti, Eebbisaa Addunyaa hanga Haacaaluu Hundeessaatti, warreen diina naasise akka mandiisutti, aartistoota uummata isaaf wareega kan kennu hanga lubbuu isaatti. Uummatni isaa hoo kanneen hafan duubatti kan hojjetu seenaa isaati moo kaayyoo isaa galmaan gahuuf hojjetu irratti? Ifaa mil'annoo tana hundi keenya bakkuma jirrutti, ifaa mil'annoo tana hundi keenya bakkuma jirrutti. Aartiin bara yeroo lubbuun jirus ta'ee kan amma lubbuun jiru, inni dhuguma jaalalli sabaa onnee isaa keessa jiru rakkoo isaatiif furmaata dhaba malee isaa maallaqaan hin jijjiiru. Rakkoo isaatiif furmaata dhaba malee dantaa uummata isaa maallaqaan hin jijjiiru. Osoo ilmaan isaa rakkoo keessa jiru yaadaan bal'isee, uummata keenya ja'a, rakkoo inni keessa jiru maaltu naa mala, jibbinee keenya jiru kan jedhu aartii malee tokko hin jiru, kan jedhu aartii yoo taate malee tokko hin jiru. Aartiin ilmaan kiyya kan saba kiyyaati jedhee, yoon du'e mana hin ijaarreef akkamiin taha jedhee, yoon du'e maallaqa baankii hin qabu akkamiin taha jedhee, takka waan itti ifee fi itti mul'ate jechuuf dubbachuuf duubatti hin jedhu eenyuufillee jedhee. Takka waan itti ifee fi itti mul'ate jechuuf dubbachuuf duubatti hin deebi'u eenyuufillee jedhee. Aartiin ajaa'ibootanis tan dubbii aartii kan ifiif goojjoo hin qabne fooqii sabaaf gammaddee wallifti. Kan ifiif nyaattee garaa hin qabne rakkoo sabaaf waywaatti. Kan ifiif nyaatee garaa hin qabne rakkoo sabaaf waywaatti. Jireenya gaarii hin qabne jaalala wallifti. Kan ifiif badhaadha hin qabne badhaadha farrifti. Kan ifiif hin jaalanne jaalala sabaa magarsitee leellifti. Qabdee harkaa qabdii hojii aartii kophaa baafattee itti hasaasti. Kan kitaaba barreessus kan akkasuma itti hasaasti. Kan suuraa harkaan kaasus daran kophaa baafattee mataa keessa naanno'itti. Rogootuma aartii hundaan akkasumatti keessaa gungumti. Rogootuma aartii hundaan akkasumatti keessaa gungumti. Jireenya isaa diigee lammiif kan jaaru aartii yoo taate malee tokko hin jiru. Lubbuu yoo ta'es beekumsa hanga isa keessa jiru. Hin hambifatu humaa hanga lubbuun jiru. Hin hambifatu humaa lammii isaarra hanga lubbuun jiru. Isa walloo arraan kanaa Kamal Saddiiq Gadaa YouTube jechuudhaan qopheessee kan isin dhiyeesse Kamal Saddiiqii. Eegaan Gadaa YouTube chaanaala Gadaa YouTube Kamal Saddiiq jedhu subscribe, like, share godhaa. Walaloo arraan kanaa wajjin turtii gaarii akka qabaattan nutis shakkii takka hin qabnu, akka itti bashannantanii fi akka itti bohaartan, kanaan cinaatti immoo akka barnoota gaarii irraa barattan nutis shakkii takka hin qabnu. Chaanaala keenya yeroo hundumaa subscribe, like, share godhuu hin dagatinaa jechaa, arraaf waan harkaa qabnu hanganuma ture. Hanga qophii biraatiin walitti deebinutti an gama kootiin nagaatti isin dhaamadhe.